أركفون يا كم جرتك بجا مفتلة مهر رفتو تافي داوتو تا تي في مو آ تي في مو آرا أو دو غيا راتيف كيك اندي فاني سمبرانجينيا أو دولين أميرو لميتي مني مري بكبوتا أمتا مرغا همتا مود أبو دكتر جالا واتا كاسي مني مري بكبوتا أمتا ياي إدلي كل أسدفا غيا كاليسا غاقسين مرغا همتا مود أبو ميسين سا منا مريجا دكتر جالا واتا كاسي جرا مني مريجا غافي منستر حقا دي سي بؤورا تاسسون ميسين سا منا مريجا في پريزدانتي يونيورسيتي بوليهورا كانتران مرغا همتا مود أبو دكتر جالا واتا كاسي جرا دكتر جالا نويتا پريزدانتي يونيورسيتي بوليهورا تران أديم سيرا بيتان على بيتارا وطن إروجتون يكا ململتم مادان شكمو إساني هردوفي مرقي همتمو ربو إساني كأي Adde lalisi dasalen presidenti mana murti olana federalata un mudaman mani mare bakka buota ummata yai idlesa kula sadafa guya kalesa gagesen adde lalisi dasalen presidenti mana murti olana federalata sisun mudejra mani marcha presidenti tiana presidenti mana murti olana federala fedi sanitin ango wangadi sanif isan bakka busuf mudama hara kenejra mani mare bakka buota ummata ti ministeri bakka bwa motuma opota sfaye belgike mana marcha مرتد يسون مودمني كن بؤورا حيرا موتو ما كي وطا سدت تامي توكو تين كارا وطا متاو إبسانيرو بروم سافي موت أنو هجي مودمتو عدي للسيدة السالين بلنام من مرشافت يسانيجرو كان بؤورا قد أجون من مرشا عدي للسيدة السالين پريزدانتي من مرتي أولانا فدرالا تاسسون ساقاليج ألمان مودم إساني رقاسي سيرا حالوما والفكاتون اتيانتو پريزدانتي من مرتي أولانا فدرالا تاون كان كارمامان عدي زهارا عمر علي پريزدانتي تيانا mana murti olana federalata un sagale calman raggasi sera kare mamton ni laman mana mare drati tiatani sirna kakus rawasani juru إتيو تيليكومي في من مرتي وليق على فدرالا تجاجلا مرتي ديجيتالا هجي رؤول شوف وليق التملاتيسان هجي راواتيفتون أولانتون إتيو تيليكوم فريو التامرو في پريزدانتي من مرتي وليق على فدرالا أوبو تيودروس مهرت وليق التيكنا ملاتيسان نجرو وليق التيش تجاجلا مرتي ديجيتالان ديكرامي هجي رؤول شون كنينسا تجاجلا من مرتي فدرالا تكنولوجين ديكرو في نميلين جالا تيها كاكاكبا سي أتا في هتتماكن نوف كندن ونف سميرا اكاتا ولي غلطي كناتين ايتيو تيليكوم بوورالي ميسوما كوميونيكيشن تكنولوجي صدر كافي قلقلنا ادلا الدنيا غوتان اجارون اككنو بيكسيجرا بوورالي ميسوما اجارا مانكيسا دي سي انيسا نيتوركي اوفي كنو في جدوغالي ساودي فنو موجولاري اميا نغينيا نيتوركي قبو اجار سا وايد اريا لوكال اريا اكاسوماس بولتين سا وايد اريا صدر كا سوفتويري دا بوورالي ميسوما كنن مني مرتي ولي غلا فيدرالا هوجيرا كانولتو كرا سيستم اي كورت تجاجلون نمان مرتي فدرالا كنن تجاجلام توتاف سياتا بواقبيس عم يافي كاكبا اكتان كانيسان دانديسي ستاوم بي كاميرا كانماليس هجي واني قمتا تجاجل توتا تيليكوم نابلي لامان جدو تران جمنان هجي رؤول جوف كيسوما إجارسا دانديتي لينجي بيكم سي دانديتي في جهوم سي تكنولوجي تابلي لامان جدو تي اكجراتو حالا مجتا اوموف وليغل تيجي اكاگرگارو ايرا ميجرا باتي إبلا روم نيكهان يرو أرفاسا در بلمان تالا فو يانا كجراتو إنستيتيوتي ميترولوجي إثيوبيا بيكسيسي إنستيتيوتي چرو باجمان نانو توكوتي رو باجرون لولا جمان تاسا أمامو دندو لبو فيك أبين يرى ميدا أكا إنجيسيس نيف أو فيك أنون غوچون بربات سا أكا تي هو باتي سجرا إنستيتيوتي چي أكا إبسيتي نانو ور رو با أرفاسا أرغتانيت روم نيكها فيك اللين سجي دان فو يكابو نجراتا باتي بتوتي ساجل كبر رأي غالي ميدان فتافة ميفي بك التوان صدر كاغودين عداد داك أباني في حالك اللينسا مجتات اي كانجراتو تاو بيكسي سيجرا حالك اللينسا باتي ايبلاد وفو كبا في كبا بحابياتي اكاسماس ناناك اللينسا باد داك أباني تجرو ميدان فجافة موفي اكاسما بيلادو تاف ناتا في بشان نقاطي ايسوف حالا مجتا كانو متاو ايبسيجرا اكاسماس كوننا بلتون نسببا عداد داتين وقتي عرفاسا بودت تيافاني كوننا ايغلاني في ميد ايرو ايراتو رفجاسوف كوبي رجران حالك اللينسا مجتا وانجروف كوبي بربا جسا
isaa akka godhan Institutichi hubachisee jira. Institutichi roobaa waqtii alfaasaa amala isaan jijjiiramaa ta'erraa kan ka'e ji'icha kiisa yeroon bokkaan hin jirre guyyootaaf walitti aansee akka jiraachuu danda'u raagni haala qilleensaa akka argisiisu eereera. Gama biraatiin naannolee tokko tokkotti keessumaa kutaalee kaaba bahaa giddugaleessaa fi kibbaa biyyattiichi roobni cimaa roobuu akka danda'u raagni qilleensaa jiru kun ni mul'isaa jedheera. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa guyyaa balallii gara Chaayinaatti eegalee waggaa 50ffaa kabaje. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa guyyaa tajaajila balallii gara Chaayinaatti eegalee waggaa 50ffaa isaa guyyaa kaleessaa kabaje. Daandiin qilleensichaa guraan dhalaa 14 bara 1965 Chaayinaa magaalaa Shaangiyaayitti balallii kan eegale yoo ta'u, onkoloolessaa 28 bara 1966 immoo gara Beejingitti tajaajila balallii laachuu eegaluun isaa ibsameera. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa yeroo ammaa torbeetti balalliiwwan 66 magaalota Chaayinaa 10tti tajaajila balallii kan laatu ta'uu ragaan daandii qilleensicharraa argame ni mul'isa. Jibuutiitti imbaasiin Itoophiyaa godaantota 142 gara biyyaatti deebisuu beeksise. Imbaasiin Itoophiyaa Jibuutiitti argamu waajjira dhaabbata godaantota idil-addunyaa Jibuutii jiru waliin ta'uun godaantota 142 biyyatti deebisuu isaa himee jira. Godaantota kunneen keessaa 46 immoo dubartoota ta'uun ibsameera. Godaantonni kunneen gara baha giddugaleessaatti ce'uuf Jibuutii erga gahaniin booda dallaaloonni gammoojjii keessatti jalaa miliqnaan kanneen buufata dhaabbata godaansa idil-addunyaa seenanii jedhameera. Gamtaan Awurooppaa hariiroo Itoophiyaa waliin qabu fooyyessuuf haalli Tigraay keessa jiru murteessaadha jedhe. Bakka bu'aan olaanaa dhimma alaa gamtaa Awurooppaa Joosef Boreel gamtichi hariiroo Itoophiyaa waliin jiru kan fooyyessu adeemsaan ta'uu dubbatan. Boreel kana kan jedhan ministeera dhimma alaa Ameerikaa Antoonii Biliinkan waliin hariiroo Ameerikaa fi gamticha gidduu jiru ilaalchisuun wayitaa Biraasils keessatti mari'atanitti ture. Haalli kaaba Itoophiyaa ture gaaga'ama guddaa uumee ture kan jedhan Boreel akka carraa ta'e yeroo ammaa kana rakkooleen turan fala argachaa jiru jedhaniiru. Ergaan mootummaa Itoophiyaa fi Tigraay qabnu walitti bu'iinsicha hiikuudhaaf tarkaanfii fudhatamaa jiru itti dhiyeenyaan hordofaa kan jirru ta'uu keenya akka nu hubattaniidha jechuun kan himan Joosef gamtichi hariiroo waraanaa booda Itoophiyaa waliin qabu kan haaromsu suuta suutaa jedhaniiru. Qaamoleen waraana kaabaa Itoophiyaa keessa ture irratti hirmaatan hundu sarbamaa mirgoota namoomaa bal'aa akka raawwatan gabaasaaleen garaagaraa mul'isanii jiru. Dhaabbanni mootummoota gamtoomaa yeroo waraanni turetti sarbamoonni mirgoota namoomaa raawwataman yakka waraanaatiin kan wal gitaniidha jedhee ture. Kana hordofee ammoo gamtaan Awurooppaa dabalatee hariiroo Itoophiyaan biyyoota lixaa waliin qabdu gufatee tureera. Gamtaan Awurooppaas deeggarsa baajata yuuroo 90,000,000 mootummaa Itoophiyaaf kennuuf ture akka addaan citu gochuun isaa ni yaadatama. Pireezidaantii Ruwaandaa Pool Kagaameen turtii waggaa 23 booda soorama ba'uun baallii dabarsuuf qophii ta'uu ibsan. Pireezidaantichi bakka gitisaa kan Keeniyaa Wiiliyaam Ruutoo jiranitti magaalaa guddoo biyyattii Kigaaliitti kana dubbatan. Qondaalli siyaasaa gameessi Afrikaa keessatti maqaa guddaa qaban kunis adeemsa baallii dabarsuu irratti paartiin isaanii bal'inaan mari'achuu himan. Soorama ba'uun isaanii waan hin oolle ta'uu seeran. Obbo Kagaameen akka jedhanitti fedhiin isaanii nama isaan bakka bu'u filachuu qofa miti. Namoota baallii harkaa fuudhaniif haala mijataa uumuu irratti akka fuulleffatan ibsan. Paartii kiyya waliin dhimma kanarratti ergaa bara 2010 eegallee mari'ataa jirra garuu haalonni qormaati biyyattiin qabduu fi seenaan Ruwaandaa waan qajeelchinu akka qabnu nutti mul'isaa jedhan. Haala qabatamaa biyyattii fi seenaa keessa darban ilaalcha keessa galchuun dhimmi soorama ba'uu isaanii bal'inaan irratti akka mari'atamus ibsanii jiru. Obbo Kagaameen bara 2000 irraa eegalanii pireezidaantii Ruwaandaa ta'anii bulchaa jiru. Bara 2015 filannoo rifarandamiitiin daangaan aanuu pireezidaantummaa marsaa lama qofaaf murtaa'ee ture kaafameera. Pireezidaantichi filannoo pireezidaantummaa bara 2024 irratti hirmaachuuf akka jiran bara darbe dubbatanii turan. Daawwattoota keenya oduu nuti guyyaadhaatiif qiqqindeeffanne kan hanga ammaatti daawwachaa turtan ture oduu waliin ammeeroon lammiin ture qophilee TV immoo hafan kanneen biroon itti fufuu isaan waliin turti gaarii.